akkuma argartan ijoollee obboloottan keenya kun isaan kana dhaqanii har'a hamma obbolummaa keenya hamma nutti dhagaame nurraa feetu hin taane gargaaruu ni qabna jennee obboloottan keenya ofii keenya kan nuti bukkee dhaabbanne jechuudha. Akkuma argartan ijoollee isaan kana dhaqan har'a bara 2012tti bara haaraatti kan bukkee dhaabbachuudhaaf karoorfannee wajjin bahaa jirru isaan kanadha jechuudha. Barattoota 10 waaqayyoon gargaaree har'a gargaarsa gooniif jira jechuudha. Utuu barachuu barbaadanii utuu fedhii barumsaa qabanii rakkina garaagaraatiin boorsaa jechuudha kan ka'e isin yaadanii kana isin godhan jechuudha. Waan guddaa miti kuni garuu ormaaf kana biratti dabalataan ammoo jechuudha yuunifoormii kan ittiin isin bitattan jechuudha horii xixinnoo tokko isiniif kan kenninu ta'a jechuudha. Boorsaa keessan keessa peennaan kan isin barbaachisu jira iskiriipti qiracaan illee wantoonni akkasii wantoonni isin barbaachisan jiru jechuudha. Cheek godhadhaa keessatti jechuudha. Isa kana akkaataa kanaatiin isin ibsuu barbaannaa gooftaan isin eebbisu. Ani dhaabbata nitiin jedhama. Baay'ee itti gammadeen jira hojiin kun karaa waaqayyooti waan ta'eef waaqayyo isinis haa eebbisu baay'ee itti gammanneerra. Maqaan koo Caaltuu Nugusuu jedhama. Baay'ee gochaa isin gootan kanatti baay'ee gammanneerra waaqayyo isin haa eebbisu. Waan hin yaadamne tokkotu nu ta'e. Kanaafiyyuu obboloowwan keenya kanaan boodas immoo kanuma caalatti fufanii ta'e akka warra rakkatan gargaaran nus waaqayyoon kadhannaa fi isin haa eebbisu waaqayyo. Ishee maqaan koo ARAGUASIRAT jedhama. Waaqayyo ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Waaqayyo isin haa eebbisu ayyaana isaa isiniif haa baay'isu. Akkasuma nama bor darbee nama gargaaru waaqni kadhanna waaqayyo isin haa eebbisu jedha. ስሜ ሳባቢ ሰጠኝ ይባላል። በጣም ነው ማመሰግናችሁ። በጣም ነው የረዳችሁ። ልጆቻችንን አስተምራችኋል። በላይ ደግሞ ለእናንተ ዕውቀትንና እግዚአብሔር ግንዛቤን ማስተዋልን እግዚአብሔር ያድላችሁ እና ለልጆቻችን እንደረዳችሁ እግዚአብሔር ይባርካችሁ። በጣም ነው የምናመሰግናችሁ። እንወዳችኋለን። አመሰግናለሁ። ሚላት አበይ ትባላለሁ። አመሰግናለሁ። ሌላ የምትይው ነገር አለ? የለም። ተባረክ። ገረማኝ ኩመሳ እሺ ማልቱ ስትደጋ waaqayyo isin haa eebbisu ammanumattuu isin haa jiraachisu. አሜን። ካሜራውን እያየሽ ስምሽንና ስምሽን? ምረት ዮሐንስ። እሺ ምን ልትይ ትችያለሽ? አመሰግናለሁ። እሺ ተባረኪ። ማለት ብዙ መናገር ባልችልም ብቻ እግዚአብሔር ይስጥልኝ አመሰግናለሁ ነው የምለው። Gargaarsa jedhama. Obboloota koo waaqayyo isaan haa eebbisu. Waggaa sadaffaadhaaf kan gargaaraa jirani. Waggaa sadaffaa namoota muraasa gargaaraa turre. Amma immoo ijoollee baay'ee akkuma argamu kana ijoollee baay'ee waaqayyo isaan haa eebbisu. Humna isaaniif haa kennu, algaarree garaa isaaniif haa laaffisu. Waaqayyo isaan haa eebbisu jedha. Warreen baratanis immoo waaqayyo nuuf haa eebbisu. Bakka guddaadhaan isaan haa ga'u jedha. Xumura irratti waan isin jechuu barbaadu obboloota bakkee jiran kana waggaa yeroo akka danda'aniif waaqayyoon kadhadhaa fi bukkee dhaabbadhaa. Isaanis amma humna isaanii jechuudha utuu ta'uudhaanii isin bukkee dhaabbatan jechuudha. Kanaaf jabaadhaa barumsa keessanitti cimaa waaqayyoon immoo isaaniif kadhadhaa. በአጠቃላይ ለማለት የሚፈልገው ነገር የተለያዩ ሀገር ያሉ ናቸውና እንዲጸልዩላችሁ መልእክቴ ማስተላለፍ ፈልጋለሁኝ። መጪውንም አመት ቀጣይም ማለት ነው እንደዚሁ መልካም ስራ እንድንሰራ ጌታ እንዲረዳን አከምባሪዳ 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 ኑይቢያ ቶኮ ቢኬኛ ሰሚ እሺ መቃን ከኝ ጀቱ አኔ ፓስተር ቢሳ ገመቹን ጀረማ ጉያራ ከና ጎቺስኒ ጎቺ ጆሌን ወልዳ Yerusaalem Haaraa ijoollee kanaaf gootanii baay'ee gocha baay'ee jajjabeeffamuu qabudha. Waaqayyo bara keessan jireenya keessan eebbisu
haala mijanne keessa teessanii ijoollee kanaaf gumaacha gootan kan hundumaatiif Waaqayyo bara keessan jireenya keessan eebbisu hundumaatti dhabdanii harka namaa ilaaluu isin haa oolchu karaa hundumaatiin Waaqayyo isin haa milkeessu isiniin immoo nagaadhaan nu kottaa isiniin jennaa baay'ee isin jaallanna baay'ee isin kabajnaa hundi keenya baay'ee gammanneerra Waaqayyo immoo kana caalaa isinitti gammadaa eebbifamaa eebbaaf ta'a. Yerusaalem Haaraa mana qulqulloota Yerusaalem Haaraa mana qulqulloota Yerusaalem Haaraa mana qulqulloota Yerusaalem Haaraa mana qulqulloota gara jireenyicha haaraa ulfinaan buutamne dhaala keenya dhaala amminaachiin jiru waaqeffannaa malee waan ajaa'ibsiinus qulqulloonni kaane. Bareedinashee jechuun ibsu qulqullummaashees hin mul'isu hellaan galmashee 12 itti galaanuu ijaarama nuti tokko ijoollee waaqarraati ijoollee bara baraatti ijoollee waaqarraati ijoollee bara baraatti. Cubbuu keenya nurraa dhiqee qulqullummaa nu faachisee.